بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawwattoota keenya ka fagoo jirtan, ka dhihoo jirtan hundinuu, har'aan tana nasihaa takka qabadheetiin isin dura dhufee, inshaa Allah khayrii rabbiin haa godhu. Isinis maal jetti nasihaan? Ilmi namaa hundinuu rabbiin wanni uumeef ibaadaadhaaf uume. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Nama hundaa'uu wanni hin uumeef akkana gabbaraniidhaaf malee hin uumne jedha rabbiin. Akka ibaadaa tiyya godhaniidhaaf hin uume jedha. Ibaadaan tun ibaada jee waan rabbiin ibaadaadha je'eeni ibaadaa taa malee wanni rabbiin ibaadan ji'iniin ibaadaan taatu. Ibaadaan gosa hedduu qabdi. Akkanumatti tuni ibaadaadha jennee waa hunda namni muslimaa keessa kokkufuun qabu. Dalagaan tarkaanfii isaa kitaabaa fi sunnaadhaan mizaannachuu qaba. Amala salafu saalih karaa kana nu dura kutammuun kunne je'ee laallachuudha qaba. Jecha ju'uu fi dalagaa dalagu hundi miizaanaan, jecha ju'uus jecha miizaana qabu kana jechuu qaba. Akka ibaadaa ta'uudhaaf jecha dalagaa dalaguus jecha dalagaa miizaana qabdu ta hadiisaa fi qur'aana irraa hin baane jechuu qaba. Kanaafuu nabiyyiin عليه الصلاة والسلام akka jedhan: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Gaarii haa dubbatu yoo kana dubba, yoo gaariin dubbatin firra haa usu, usuusan xurra gaariidhaafi jedha. Tanaaf namni hundinuu guyyaa keessatti taraa, guyyaa fi halkan keessatti taraa shani rabbiif ahdii galaadhaa jira. Si qofaan gabbara yaa rabbi, sumaan gabbara, si qofaan gabbara je'ee, si qofaan ibaadaa godha je'ee, ibaadaa si qofaafin achi deebisa je'ee baallama seenaadhaa jedhe. Tanaafuu namni tokkolleen ka rabbi jettanii jaalattan, islaaminaa diini jettan, amantiidha jettanii ka qabattan, nabi Muhammad ambiyaa nabiyyii keenya jala deemna jettanii ka qabattan hundinuu karaa waan ibaadaa ta'eef waan ibaadaan ta'in gargar baafadha. Waan ibaadaadhaa dalagaa, waan ibaadaan ta'in irraa fagaadha. Dalagaa teessan miizaana sunna hadiisaa fi qur'aanaatiin miizaannadha. Nabiyyiin maal jedhan عليه الصلاة والسلام? Dhaamsi nabiyyiidhaa kan nuu dhaame: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. Karaa kiyya qabha, karaa khulafaa arraashidiinaa qabadha kana jechu. Karaa kanaatu ibaadaa ta'a. Tanaaf rabbi illee yoggaa ayata keeysat dubbatu, hoggaa dubbatu: أين تذهبون، فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين. Quraana dhiiftanii eeysa deemtan? Quraanni kun gorsa aalama hundaatiif buufame, isaan gorfamaan hun je'a jechu. Tanaaf asumaan obboleeyyan kiyya warri social media irra jirtan hundinuu, wanniniin akka dhaamsaatti isiniif godhuu fedhu, namni warri social media irra jirtan hundinuu, wanniniin isiniin jechuu fedhu, waa hedduutu asirraa mul'ata. Waan kana irraa waan nabi miizaanni keessa, wanni asirra dalaydan, wanni social media irratti dubbattan hundinuu miizaanaan ta'u qaba. Isin warri mu'mintoo, warri amantan, warri muslimtoota, warreen amantan hundi miizaanaan asirratti waa dalaguudha qabdaniin jira. Social media kanarratti wanni garru nama kijibaan nama jeesee irratti booyuutu jira. Yoo namni sun ka iimaana qabu taate, dubbiin sun dubbii kaan hamtuudhaati, dubbii halaakan nama geessitu kijibuun. Social media yogguu ati kijiba tokkorra keeyse, bahaa fi dhiya, kaabaa kibbaa amma waliin gahe. Tanaaf naman du'in ni du'e jedhaniirra kaayuun halaakatti namticha san himuu, ajjeesuu, rifachiisuu daran ifi halaaka guddaa keeysa bu'u. Hadiisa samuraadhaa yaadachuudha qabna, kan nabiyyiin عليه الصلاة والسلام, kan Bukaarii fi Muslim baasan. Nabiyyiin عليه الصلاة والسلام maal jedhan hadiisa san keeysatti? Gurbaa tokkorraan dabree je halkan san hoggaan deemu, hoggaa jarri lamaan, maleekowwan lamaan naan deeman, nama lamarraan dabre, gurbaa tokkorraan dabre, kan tokko gubbaadha dhaabbata, hokkoo qabatee gubbaa dhaabbata, tokko immoo jala ciisa. Ka gubbaa dhaabbatu kun hokkoo isaatiin gallaateeti itti gurbaa ciisu kana mallaa tana asirraa qabee hanga kiyyoo isaatti mataa gara duyda duubaatti achi dhoosa. Gama kaaniinis akkasuma dhoosa. Huuruu isaatis achirraa fuudhee gara duubaa dhoosa. Gama kaanis akkasumatti jihaa kaanittis akkasuma dalaga. Hoggaa tana gartee duuba gaamma irra dabarraan eenyu gurbaan kun je'ee hoggaa gaafatu gara boodaatti duuba himaniif. Farajulun gurbaan ciisu sun gurbaa kijibu kan kijibni isaa bahaa dhiha kaabaa kibbaa wal gahu saniitu hanga guyyaa qiyaamaatti eega du'e irraa qabee hanga guyyaa qiyaamaatti wanni aakhiratti itti dalagamu kun hookkanaa. Dalagaan isaa kana jechuudha. Akkasi babbaqayfamaa jedhe. Waan laaftuudhaa miti dubbiin kun. Waan laaftuudhaa miti. Saniifuu lubbuu fiitiif bakka ciisaa, bakka boodaa, bakka oolanirra bakka itti galan wayya. Duniyaan bakka oolmayaati. Aakhiraan ammoo bakka itti gallu. Kana laaluu barbaachisa kijibarraa akka gaarii iftiisa. Maaliif namni amane maaliif kijiba? Odoon namni warri kafreehu dhugaa qaroommachuudhaaf bakka hunda seenanii, hallayyaa hunda seenanii, lola hunda keessa seenanii, achi keessa gaazexanyoota isaanii akka dhumuun odoo dhugaadha barbaanna jedhanii odoo isaan godhanuu, nuti akkamitti kijiba as gubbaadhaa gabaasuun haala ummata muslimaatii miti. Wanni kun harraa eegamtu, wanni kun halaaka lubbuu namtichaati. Ka lammaffaadhaati. Lammaffaa, namoota gariidhaa jira. Ka dubbii mummuree, dubbii muree akka ifii fedhu irratti dubbii namaa cubbuudhaan, kijibaan muree akkasitti deebisuu jira. Nabi ni beeytan, nabi hanga dubbiin tun guddoodha, halaaka guddaadha dubbiin kun. Dubbiin kun halaaka guddaa. Tanaaf if fayyisuudhaaf jecha nama jibban, nama jibbanirraa if fayyisuuf jecha akkana godhuun akka malee. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam min addahaa min akbaril kabaa'ir, irra gurguddaa dilii irraa hin lakkaa'u. Irra gurguddaa dilii ka sadarkaa shirkii, sadarkaa kufriidhaatti aanu sanirraa lakkaa'u. Gaaf tokko irra gurguddaa dilii irraa uquuqul waalideyni je'eeti faja duraan ciqilfatee himuudha jira. Fajalasa, ol godhatee taa'e. Faqaala: alaa alaa wa qawlu zuur wa shahaadatu zuur. Akbarul kabaa'iriin jecha cubbuudhaa jechu, wa shahaadatu zuur, ragaa cubbuudhaa ragaa bahu. Kuni amma qawla zuur akkas dalaguun, jecha namaa akkas godhuun, jecha cubbuu dalaguurraa. Nabiyyiin ni beeytan, ammaas soomana keessatti, ayyaama soomanaa keessa: man lam yada'a qawla zuur wal camala bih falaysa lillahi haajatun fi an yada'a al-amalu bi qawlu zuur. Jecha cubbuu waa akkuma jecha cubbuu dubbachuun dhoorkaa, akkuma ragaa cubbuu bahuun dhoorkaatti, al-amalu bi qawlu zuuriis jecha cubbuu, waan cubbuudhaatti cubbuu dalagachuun sunilleen akkasumatti dhoorkaadha. Waan kana obboleeyyan kiyya irratti dammaqa. Yaa man radiitum billaahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا، kana jaalattanii jirtan irraa fagaadha. Jecha akkanaa kan if fayyisuu, mataa if fayyisuudhaatiif jecha nama garaa si gube kanaaniin if fayyisa jettee dalagaa godhattee waan kana akkanaan dalagin. Rabbi sodaadhu, Rabbiin si qaba. Odoo aakhiraan taane duniyaa tanarratti akka malee taate kaatimaan simmaatti akkasi karaa kana deemaan jaa. Galatoomaa, hanganumaan dhaamuu fedhe. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.